Kristos nuuf dhalateera fayyisaan biyya lafaa. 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 Kristos nuuf dhalateera. Yeroo hedduu gaafa deemsa saalaalan ati buraayyuutti digirii fudhattee moodeliingiidhaan moo akkuma maa'inni jedhanii kan gaafatan lakkoobsaan danuudha. Miila mirgaa dursee fuudhee miila bitaa booddee aansuunsaa qalbiin namoota hedduu akka booji'amuuf sababii ta'eera. Safuudha. Diinagdee 2024. Baga gammanne egaa warra waan haaraa isinii qabadhee dhufeera. Jaalallee kee hin shakkita? Eessa olattee yaaddofta? Maal hojjechaa oola yoonala? Maaliif bilbilan kaasuttee yaaddoftee beektaa? Furmaata baay'ee bareedaa isinii qabadhee dhufeera. Bilbila keessan irraa utuu bilbila isaatti hin bu'in yookaan bilbila isheetti hin bu'in tekstiin haasa'u yookaan immoo feesbuukii irratti wanta inni barreessaa oolu hunda isaa ilaaluu barbaadda. Baga gammadde obboleettii koo yookaan obboleessa koo. Hin danda'amu walaman. Baga gammadan. Hello, akkam yaabbee jirta? Nagaa galata waaqayyo nagaa. Jirra kun akkamati? Eeyyee gaa gargar banne. Eeyyee maarree. Dhugaa na barbaadaa turte, na bilbilaa turte moo? Nagumaani? Torban darbe yeroon si bilbiletti nagaadha waan tokko rakkinni hin jiru waan hundumtuu wal qixxaatee madee maaraan hin jenne. Yoom fuutee? Nagaadha naan jettee turte torban darbe yoom fuuteeti? Wajjinumaan jirtuure? Rakkoon qabu bakka dhufnee si dubbisne jabaadhu bakka hin darbama keessa hin darbama jabaadhu. እንዴት በሚናችሁ አተምት ይርቱ እንዴት በሚናችሁ አተምት ይርቱ ፈታበሉስኪ ወልቲታ ወስቃ ተታአሜ ሪላክስ አድርገን ነው የምንማር ክላክሲ ጎቻ በረና ትናንትና ማታ ከሌሰ ጉያ እየሄድኩ ነበር ከሌሰን አበጠን ቱሬ እኔ ይቅርታ አድርጉልኝና ሁንድ ከሰን ይፈመና ጎዳ እንግሊዘኛ ነው የሚቀለኝ ብየ እንግሊዚተን ሰበደ ድፈ I am happy there. Achitti baay'een jeeqame. I am very happy there. Go. Baay'een jeeqame achitti nan kufe. In creativity of the bull. Kunoo akkas amma sammuu ko darbutti na ga'e. Ha. Then achitti in jacket of the bull in car of the fish. Jaaketti tokko nan waggaa torba jiraadhe. Then where I can go off in car avocado tun nyaachaa jiru Lixa Oromiyaatti dhalatee akka ijoollee Ameerikaa keessaa kutaa magaalaa Denver, Colorado, Silver Spring, Maryland dhalateetti kan simboo qabu diinagdee. Bara 2023 abeet simboo abeet ayyaanasaa uggum ya deemsaa uggum ya ilaalchasaa dalga kan sagadanii. Baga gammanne hundumti keenya iyyuu warri Finfinneef godina addaa naannoo ishee jiraattan mana kiraayii keessatti rakkachaa jirtan manni kiraayii mataarra na beera warri jettan warri hiriirri taaksii na gubeera jettanii gubachaa ooltan halkanii guyyaa. Baga gammaddan oduu gammachiisaa garaa keessan isirraas isinii qabadhee dhufeera. Gammada cal jedhaati gammada. Baga gammaddan taaksii hiriiruun itti fuuf eessaadhan iddoodhaan maalii qabna inni hiriirra
mana kiraa kaffaluun itti fufa hin kaffalla nutti dabalu hin kaffalla baga gammadan namni kallattii garaagaraatiin wal baraa yoo bolo tokko ebbaa dirribachuuni riyaa gootii riyaarra caalaa immoo bilisa gootii dhugaa dubbachuudhaaf waa'ee isaa yoo nan dubbadha jedhee baay'eedha eebbo tarii viidiyoo kana arguu dandeessa ta'a baay'insi jaaladha baay'insi kabajaa bilisa gaariidha riyaa gaariidha eebbaan iddoo baay'eetti na gargaareera qarshii na ta'u beekumsa qabu na ta'u waan baay'ee na gargaareera kanaaf eebbo viidiyoon kun akka tasaasuu bira ga'ee baay'ee ulfaadhu baay'insi kabajaa nama guddaadha baay'ee galatoomachuun barbaada teenkii eebbaa darba galatoon baay'ee Afurri kee boqonnaa kootii na jajjabeesse yeroo hundumaa sagaleen kee hirkannaa kootii cimsee na dhaaba gaafa hundumaa maalan sodaadhatu ati jirtu simitiiree anaan kan na baatu garaan koon sodaatu kooluun galee amanee. Safuudha. Qurxummoonni illee harka isaarraa nyaachuudhaaf barruu harka isaatii dhandhamuudhaaf akka nama laga boobbaatii dabaree wal saamuutti wal saamanii afaan naqaayi jedhanii barruu isaarraa gaafa nyaatan argina. Maal kana qofaa qoosaa garaagaraallee timee qurxummoota kana kofalchiisaa qabachiisaa ture. Utuban kolfu garaan dhirku durmayyoo akkas taphattaayi numitte kolfaa wayyoo. Suuras waliin ka'ee kolfee taphachiisee nagaa walitti dhaamanii imimmaan harcaafachaa gargar ba'anii qurxummicha bara 2023 bacaqii bonaa.